dap injerjerin difa ma wajji video tana haga xumurati na wulin da waddu namni rakon isatu ite himbeine gafa rakon isatu ite fule ilmana ma tindura dabbachu ndurati du'u da filata malif jannan fule ilmana ma durata ka dabbati wan himbeine akasuma fule ilmina ma azaba wan teef ani wagata ka gutu video warabe hinturre akata sati ar video na ajaib sifte yo khaho akkan qalbi na chapsite na azbasi te jira akasuma wan jabate tuno fide arabu ya arrahan wagata ka gutu sababa warno ta wajje wal qabate video warame ture arkhono na faria inshallah gara fule durati video le adda qabade sin brangahu inshallah kharoro yo khaho yadanu man qaba bara harawan mira harawan akasuma hoji harawan khawalitti azbanu ta video tana like share akasuma yada khisan comment jalati no barresun dagatina china la khana fare tanan subscribe godulan mati china la khanya ta ha sinin jan intro gababdu tana bodu lidde bi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوتوتا في هردوفتوتا أكامي فيان خيسان نجيني الحمد لله أنس فيان نجيان كبا قويا أرى فيديون أني كبديت في فيديو دقيقة مراسة يوخاهو دقيقة سديتي فيديون أبان خوني ورا بي هدو مالي ندقهم تأكسو مكالبي نتعبسيتي نمخانا وانو مجباتي تو media ratio khahu fule ilmana madurati achibaza obbelesa khayi atis obbeleti tiya akasuma warina dawochu jirtan chufti khaysano rabbi fule ilmana ma sinin dabin fayati sangutu rabbi isni fakhannu akka isin umet rabbi fayati sangutu sanratti hadan galasu ukubata ka rabbi isni mukorin hamtu fi wan balahin jirrin rabbi isin hatisu jacha guya arantana nama maqaan isii Halima jaamtu biyya Masri magaalaa Kaayiroo keessatti namni kun haadha qabeenyaa turte wallahi wallahi nin beekaani haadha qabeenyaa turte garuu akka tasaatti guyyaa keessa rabbiin isii mukoree dhukkuba khalee jechuun maal akka taate ni beektan isinii fi nimu maal akka nama godhus dhiibbaa maalirri nama ga'us dhukkuba khalee kana yoo hedduu malee yaalii hin arkanne taate isiidhaaf rakkoodha gara du'aattachi deemuu dandeessi jechuudha. Dhukkubni khalee kun egaa akka dubbataniitti magaalaa Kaayiroo biyya Masrii jirti. Guyyatti yookaan torbaanitti dhiifama. Torbaanitti maallaqa biyya sanii 30,000 ol baastii waan ja'amuutu nu bara gahe haadha teenya tana waan qabdaniin xiqqoon jenne guddoon jenne namuu waan qabnu cina haa dhaabbannu kan dandeenyes du'aa in cina haa dhaabbannu arra haadha teenya tana lubbuu isii tana yoo baraarfanne faayidaa guddoodha. Lubbuu ilma namaa takka yoo baraarte akka nama lubbuu addunyaa tana guutuu baraareeti. Tanaaf jecha lubbuun ilma namaa qaaliidha. Lubbuun arra nuti itti jiraachuu jirru tun guyyaa booru guyyaa nuti duuna nuuf hin deebitu lammada guyyaa akhiraa yoo ta'e malee. Gamanumaanuu ani dacwaa isinitti godhu hin dhufne wallaahi haati teenyatuun ta'a amma dhukkubsatte tuni wallaahi haadha namaan an beekuuti. Garuu akkana je'ee dubbachuun ni ulfaata. Dhukkubni kuni ati yoo haa obboleessa kee yoo haa obboleettiiti akkasuma haadhaa fi abbaa kee yoo kan dhukkubu taate maaltu sitti dhagahama? Gamanumaanuu gaafiiti jedhuuni. Tan lammada guyyaa arraan tanaa haadha teenya tana ummaa teenya tana haa gargaaru waan qabnu xiqqaan jenne guddaan jenne waan qabnu haa darbannu. Kan dandeenyes baatiin tun baatii maal akka taate waliin beenuti hundinuu baatii Zulxijjaa keessa jirra. Zulxijjaa jechuun sagalan carafaa soomanan keessa jirra. Baatii tana keessa namni soomane akkasuma namni zakaa kannate akkasuma namni nama gargaare akkasuma ibaadaa adda addaatiif khayrii adda addaa keessa carraaqate rabbiin milkeessumalee waa isan taane akkasuma dilii waggaa lamaa araaramuuf malee waa hin taane.
tanaaf jecha haadha teenya tana haa gargaaru cina haa dhaabbannu kan dandeenyes du'aa'iin ilma namaa kana waanuma jabaatteetu fuula namaa dura isa dhaaba fuulli namaa garuu azaaba rabbi fuula namaa isin hin dhaabin garuu akka oromoon teenya yoo haahu namni muslimaa tokko rakkataa cinaa dhaabbatus ni beeyna wallaahi oromoon teenya akka nama hedduu gargaartus ni beeyna dila arraatis itti jirti gara fuula duraattis itti fufti jeeti yaada qaba inshaallah daawwattootaa fi hordoftoota dhukuba kaleeti jechuun namuu ni beeka akkasuma yaalii yoo haahu fayyaasaa dawaasaa gayaa yoon arkanne dhukuba du'attichi nama geessu obbaleeyyan keenya ummaa teenya tana haadha teenya tana haa gargaaru haadha ijoollee isanii qofa osoo hin taane haadha teenya obbaleeyyan kiyya waan akkanaa yoo haahu nama dhukkubuu fi nama dhibee adda addaa irratti yeroo isaan agartan duraan dursee rabbii keessaniif galata galcha itti aansee nama saniif tola ooluu yoo haahu gargaaruu yaala maaliif jennaan yoo arraa ati tola namaaf oolte rabbiinis guyyaa boru tola siif oola akkasuma ilmi namaatis guyyaa boru tola siif oola jechuu barbaadeeti. Durarratti namni kun eenyu kanaan jettu yoo taate wallaahi haadha namaan an beekooti hedduu malee nama sanii wajjinis walitti dhihoodha. Gamanumaanuu rabbiin haadhatee umrii dheertuu barakaa qabdu haatimaa bareeddu wajji akkasuma dhukkuba irra jiru kanaas rabbi irraa kaasu. Siin janna yoo gamanumaan kana dawwachuu jirratu taate aamiin jechuun na jalaa qeebaliin siin jaa akkasuma isii bichaa osoo hin taane daawwattootaa fi hordoftoota rabbiin fayyaasii guutuu irratti haa dhangalaasu akkasuma atiis jajjabina rabbi siif haa kennu siin jecha inshaallah viidiyoo wahii takka viidiyoo muraasa hanga daqiiqa 8 nama birraa inspaayer jedhamutu viidiyoo tana waraabe mee viidiyoo tana waliin haa daawwannu. Gara viidiyichaa na waliin deema. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota fi jaalatamtoota uummata Oromoo kanneen addunyaa tanarra jirtan hundi. Lubbuu namaa takkaa oolchuun akka nama lubbuu addunyaa tanarra jirtu hunda oolcheeti. Maqaan ishii Halimaa jedhamti. Jiraattu magaalaa Kaayirooti. Yookaan nama Oromoo habaqatee biyya baqaa magaalaa Kaayiroo kanatti jiraatudha. Haleen ishii lameenuu feel gooteetii rakkina hamaadhaaf saaxilamtee harka namarra jirti. Maatii fi hiriyoota fi haali fi ollaan hundi waan danda'an hunda godhanii jiran. Arraan tana ammoo humna isaaniitii ol taatee Oromoota addunyaa tanarra jiran guututti harka isaanii diriirsanii jiran. Egaa obboleeyyan kiyya namni hin dhukkubsate hin jiru. Namni hundinuu rakkoo hasani seena. Arraan tana obboleettii teenya biroo ammoo eenyu akka ta'e hin beeku anamoo ati. Kanaafuu obboleeyyan kiyya nama rakkate kana hara biraa hara gortu waan hin qabneef isin obboleeyyan kiyya kanneen addunyaa irra jirtan obboleettii teenya tana du'aa oolchinu. Dhukkubni kanaa akkuma namni hundinuu beeku yeroo nama qabetti dhukkuba waan hedduu nama gaafatudha. Namoonni magaalaa Kaayiroo keessa jiran hundi gargaaranii erga dadhaban booda. Dhukkubni kun humna isaaniitii ol waan ta'eef gara keessan iyyachuu dandeenya. Kanaafuu obboleettii teenya tana du'arraa akka nuuf oolchitaniif arraan tana harka isin dura qabanne harka qullaa akka isin hin deebifne abdii qabna. Obboleettiin teenya tun haadha ilmaan sadiiti. Ilmaan ishii akkuma keessanitti barsiifattee bakka guddoodhaan ga'uuf osoo yaadaa jirtuuti dhukkuba kanarra kan buute. Tokkoffaa ishiin tun dubartiidha. Akkuma isin beektan biyya baqaa keessatti dubartiitu dalagee hojjetee maatii ishii bulcha. Karaa biraatiin biyyi ishiin keessa jirtu biyya baqaati. Ijoollee sadii qabaachuun ammoo waan salphaa miti. Kanaafuu obboleeyyan kiyya obboleettii keessan tun arraan tana kara biraa karri ishiin gurtu tokkollee waan hin jirre waan dandeessan hundaan itti dirmadha. Tuuttoon nama tokkoof ba'aadhaa nama shantamaaf faaya jaal qarshiin takkittiin irra obboleettii teenya tana gargaaru isiniif waan xiqqoo ta'uu danda'a garuu obboleettii teenyaaf waan guddaadha. Torbaanitti yeroo sadii kalee ishii dhiqacheetti jiraatti yoo torbaan tokko osoo hin dhiqanne dabarsite lubbuun ishii adagaa guddaa irra jirti jechuudha. So yeroo takka waan kana torbaan takkatti
mahallaka masri qarshi kuma soddoma ol baasti jechu torban takatti dhiqachuudha jireenya baqataa keessatti haadha ilmaanii tahanii dubartii taate biyya kana keessatti qarshii kuma soddoma torban takatti kafalu jechuun namni baqataa ta'e hundi ni beeka. Obboleeyyan mee waan kana ofirra qabnee haala halluu maallaqa Itoophiyaadha yookaan birri Itoophiyaa qarshii kuma soddoma jechaan jiru birraan Iliyaas. maallaqa masri birrii kuma soddomii ol jechaa jira. Birrii kuma soddomii ol jechuun warra magaalaa san jiraatutu beeka. Waan tana taate arramee ofirra qabnee haalaallu isiintuni ummaa teenya akkasuma nama oromooti nama islaamaati akka sabaa takkaattis yoo fudhannee gargaaruu ni dandeenya. Akka amantii takkaattis yoo fudhannee amma dhimmi dhukkubaan kun amantii ni ilaalchisu saba ni ilaalchisu. Karabbiin isatti beeku waan danda'uun gargaaru ni danda'a. Kan dandeenyes garuu du'aa hin cinaa dhaabbachuu ni dandeenya. Kanaa jechuun obboleeyyan pilis haadhaa fi abbaa keenya irra qabnee haalaallu waan kana bira hin dabrina. Sheer waliif godha obboleeyyan. Sheer waliif godha wal biraan gaha gamanumaanuu yoo namni danda'u jiraate gamanumaanuu akkaawuntiis yookaan nambaras ni barbaannaa warri jettan kunoo as na cinaa harkachuu ni dandeessan birraa Iliyaas yookaan birraa Iliyaas jala dheeytanii harkachuu ni dandeessan gamanumaanuu akkaawuntii sadeen kana argachuu ni dandeessan jechuudha. Akkaawuntii sadeen kana irratti isiidhaaf naquu ni dandeessan nambaras yoo barbaadanis gara waasaappiitiin gurupii ni jira. Gara waasaappiitti dubbisuu ni dandeessan jechuudha. Gara viidiyichaa ammas waliin haa dabarru. Akka isaan ta'e illee infoormeeshinii hin dhabdan. Kanaafuu obboleettiin keenya tun rakkoo akkanaa keessa jirti. Nuti dirmadhaatii obboleettii keessan du'arraa oolchadhaa isin hin jenna. Ishiin waan hedduu nuuf jechuu dandeessan. Garuu sadarkaa dubbattee yaada ishii ibsachuu hin dandeenye irra geessee jirti. Kanaafuu mee ilmaan ishiitiifi. Maqaan kee Hamzaadha. Ummaatii Eniiraa dhukkubee mee naa gargaara. Namni nu beekuu fi sababoota ummaatiyyaa fi namni hundi nu gargaaree jira. Amma dadhabanii jiran isaanillee nuti illee dadhabnee jira. Mee isin yoo dandeessan nu gargaara. Du'aa illee namni nu gargaaru dadhabillee du'aa ummaa nu gargaara. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleettii Tiyaalemaa Mahammad Jaamtii. Kaleen ishii lameen wakkan dalagaa dhaabde doktar nutti himee ture. Ilaa ammaan tana Oromoo Kaayiroo keessa jirtu waan danda'aniin hundi nu gargaaranii nu bira dhaabbataa turanii yoo xiqqaate torbaanii qarshii 30,000 ol nu gaafatan. Torbaanitti yeroo sadii ni dhiqatti. Jireenya baqattummaa miti osoo biyya jiraataniiru maallaqa hanqina yoo nama gaafatan ta'e namni akkatti danda'ee wallaansisu hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oromoon addunyaa irra jirtan martii keessanuu har'a fuula keessanii dhaabbachuu dhufe akkuma argitan haati tiyanarraa dhukkubsattee kaleensii lachuutu dalaguun ala taatee jirti. Warra rabbiin laaffiseef yoo rabbi sodaattan. Yoo namni hundinuu ni beektan haatii fi gizee dhukkubsattee hagam takka akka rakkatu achirraan bakki nuti jirru Kaayiroo Masri kaleen ishii lameen feeltee jira. Dandeettii teenyaa oli. Oromoo Balloon biyya alaa jirtan tabiyya arabaa jirtan bakka hunda jirtan. Akka nu gargaartanii obboleettii tana lubbuu nu dhaqqabdan isiniin jaa Halimaa Mahammad haadha ilmaan sadii nama hojjetee jiraachisu ilmaan ishii kana amma immoo harka haala hamaa keessa waan jirtuuf jetta rabbi jaadhaati namni waan qabuun kaanis du'aayiidhaan waan qabdaniin akka nu bira dhaabbatanii lubbuu obboleettii teenyaa tana nuuf hambisa isiniin jenna. Obboleeyyan maal seetan wallah namni hiyyeessa ture akkasuma deebi'ee sooreessa ta'uu danda'a. Akkasuma namni sooreessa tures hiyyeessa ta'uu danda'a.
garu ati tana hundara rabbi wala basi godun alhamdulillah je yoguta ka shukri rabbi kalje gamanu manu wani je chuwar bade ne akami ani akam be khoti namni kun hada qabenya ture yero makhaysahi akumare folin janna yero makhaysahi rabbin simokoruf nijrami wan gari gari dukuban hatatu qabenya sirrafu dun hatatu ati mokora rabbi hagana yenne ibsunnan denyo hedduda wan tanata tejecha wantitun arraisan rage boru sirras gahuni mala wan tanata tejecha wan qabdun qarshitak mantane qarshitak lammi lammi fgachana jaan yo dilakhana hunda khabeitu tate rabbi nisika bdu ayin cina dabbu dukuba khaleeti jechun safata miti ni beitan isinis video amolin da wacha jurus ni agartan tana jecha balayen please please yo isi barbade den tanis account ctv number si yo barbade nis gamana arkachu ni dendeisan atien jara dukuba akalab gargarta singafchu fen pula khisan abachu jira umati yeduna jara dukuba naf gargara هدول فاته بيخنا خيستي متي ولا نسسو متي اما وان كرام انا خفلو في نات وان دوام بتتو ان قبضو مالي ما يرو اما تنا خيستي يرو منا خما چيستي يا لمو قبضو اتش ديقچو قبضو اتش رانو باسني منتي گلچني جريچو تنافو اوبليين كي يخ مسلمه خا كريستانا هندي خيسن ربي جچا نو گرگارادا لبو اوبليت تينيا نو فدقا باسنين جن هسپتال هدور ديمني جرا gargaarsa namni nu godeena madura alhamdulillah lubbun shangaasi nu feede jirti yo tiqati torbanitti guyya sadi iqamti akulubbun oltuf torbani guyya sadi mo wanti kamti hunateenya ol ishi da haduran nu jiraachisu hangan dukubsatin san nama ol goti nujira chisurte arakhunoti rabbin nun fede fula nama dabachu jira fula khisan dabachu jira yo rabbin khisan isni lafisi bakka jirta marahu namni video tanalaltan hundi khisanu wan tan deisani wa rabbin isni lafisi osoti qodetini hintu fatinitti nuti botan uf qabdi akanu gargartan isin gafan khabajamtota fi jalatamtota ummato romo khannen adunya gutre jirtan obleti tenya hale shinke se jirtu agar tani jirtan khanafu wan dandisan hundan obleti tenya lubushi nu olcha waniti kon arantani ishi gotan isinifti koda garwishi da fu angudada even namni share takagode lubushi olcho khesati koda gudara kaba khanafu khannen indagaini share godati namote heddu branga namni dandeessan ammoo qarshi takka illee maan taane osoo hin tuffanne obboleettii teenyaaf waan guddoodha waan ta'e obboleettii teenyaaf dirmadhaa isiniin jenna du'aayii goone fi lubbuu ishii haa olfannu galatooma ulfaadha. Viidiyoon haga ammaa daawwachaa turte kana fakkaata viidiyoon tun yoo isinitti tolte like share akkasuma yaada keessan komantii jala nu barreessuun dagatina akkasuma viidiyoo tana share godhaa wal biraan gahaa rakkoon musliimaa rakkootiyya akkasuma rakkoon oromoo rakkootiyya namuu jedhee akka dhimma dhuunfaa of ilaalee haa deemuuni inshaallah viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii assalaamu alaykum.